Jijjiiraa jiru amantii dubbiin dubbii laaftuu miti. Eegasiin akkas taate, waa lama amma gugurdoo laalan jenne asirratti: namummaa nama kanaa laalan, eegasii umrii diqqeenna laalan. Nama dardaraa maaliif nama dardaraa kana laalan? Maanguddoo hikmaa isii, murtii isii, hayyummaa isii itti hayyaman. Garuu dardarri kun xabi'atti wanni atirraa buqqisuu heddu kun amantii sanirratti hin dulloomne. Inni nama waggaa 50 waan hamtuu takka gabbaruuf namni waggaa 5 gabbare tokkoo miti, tokkoo miti. Namni jaarmaya tokko keessa fakkeenyaaf waggaa 30 jiru, waggaa 30n kana jaarmaya saniif qabsaa'uuf, dabbalee jaarmaya saniitiif, namni ji'a 3 keessa jiru tokkoo miti. Akka laafatti ka ji'a 3 hin akka laafatti as jirjiiruu dandeettaati. Ka waggaa 30n kun nama xiqqaa miti. Kun nama dhiiga isaa keessa seene, qalbii isaa keessa seenee jirtu. Kun wanni kun akkas. Maanguddoon kun zamana dheeraa dhagaa kana gabbaran, zamana dheeraa muka gabbaran. Kanarraa amma Rabbi gabbaruut as deebisuun hin jabaatti. Dardarri ammoo akkasii miti. Takka lammata wanni dardarra filataniif, dardarri aaduma ifitti, dardaraa shamarran aadumatti waan haarawaa jaalatan. Aaduma sun uumama Rabbiiti, wama haarawaa tokko jaalatan. Yoo akkaatan mataatti haadatan haaruuni tokko gabbahe, hunduu akkasuma haadatee yaa'a. Wayaan haareen uffatan tokko bata, haarawuma sama jaalatan isaan. Haarawni kun na fayyadaaf nan fayyadu yoo odoon tahin, haarawuma tahuuf fudhatan isaan. Waan haarawaa takka dardarin jaalata. Amantiin tun waan haarawa. Isaan waan maanguddoon duraan gabbaran sanirra waan haarawaa kana jaalatan, amma dafees deebi'uu danda'a. Sadaffaa, dardarri kun hin dadhabu. Ajaa'iba Rabbi! Dardarri maanguddoorra dardara jayna. Maanguddoo yoo waan tokko hojjennuti shakkii guddoo qabdi, gama faallaa kaan laalti. Yoo akkana taate gara akkam taana? Yoo akkan nuun jedhan maal taana? Yoo tanaan maqaa nu balleessan maal taana? Waan baay'ee laalti. Dardarri kana laalu hin dadhabullee. Dardarri namni dardaraa kun kufee hin beeku, dadhabee hin beeku, nagayee hin beeku. Injifateetu waan kana fudhatu. Wanni isaa wanni mustahiilaa tan malle takka illeen hin jirtu dardara bira. Tanaaf dardara irratti xiyyeeffatan. Guyyaan tokkoffa'aa haganatti dhume. Hujii guyyaa lammataa hojjetamte, inshaa Allah, darsii itti aanu keessatti, yoo Rabbachiin nu eega, bor galgala barana guyyaa lammataa maaltu hojjetame. Kanaafuu gaa, inshaa Allah, nama kheyrii caqase irraa fayyadate, walillee fayyade, waliin araarama Rabbii argatee fuula Rabbii duratti milkaa'u Rabbiin guddaan nu haa taasisu. Warra karaa rasuula Rabbii kana barate, barsiise, itti hojjete, isaan milkaa'u Rabbiin guddaan nu haa godhu. Hunda keenya ka rakkoo keessa Rabbi rakkoo irraa baase, dhukkubsataa Rabbii nuu fayyise, dadhabaa Rabbii nuu dandeechise, wallaalaa Rabbii nuu barsiise, rakkataa Rabbi rakkoo baase, jallataa Rabbii nuu qajeelche, kheyr irratti Rabbiin guddaa waliin nu haa qabu. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Galatooma hundi keessanuu. Rakkoo bal'oo wal gaafate iyyaafate gamtoomaani, rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaatiini. Walii galee waliin galee dhalootaaf fakkii ta'uuni, rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaatiini. Barri kun kan waliif yaannu, waliin yaanu gamtoomaani, rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaatiini. Yaa Rabbanaa, si kadhannaa gammachuu biyya lamaani, rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaatiini.